sun hawwisoo jalqabaatiisiif immoo sana fuundura hawwisoo kee turte mana barumsaa. Beekiif asoosaa gidduu bosonatu jira. Bosona sana keessa leenca jira. Ijoollee kobortaanee beekii taanee wal qabamne gaafa baay'annee odeemne maleessa leenci nu nyaata. Egaa kanaaf jedhanii warri keenya birrii 17 pileenii nu seensisu. Jireenyi kun maal fakkaata? Dalagaan dhabame osoo hin taane namuu of jijjiiruun qaba jedhee yoo lafaa ka'e maastishii miti waan barbaadde keessaa waan barbaadde suusaasuusii sirra ture hunda keessaa baateeti abbaa gamoo meeqaas ta'uu hin dandeenye. Kun hojii argadhe hojii kamiyyuu nan hojjedha. Waggaa 7 karaarra jiraatte. Waggaa 7. Har'a biizinasii meeqa qabdi? Dhabiinsa irraa kan hin hafe carraa lamatu na darbe beektaa. Tokko mana kondominiimiidha. Boolee raabsaa irraa abbaa lama argadheen gatiinsa cimaadha. Dakkaffalachuu hin dandeenye. Lammeessoo. Namni keenya maal barbaada yeroo takka miliyoona 10 itti kennite miliyoona 10 yookiin faafrikaa tokko yookiin hoteela tokko ijaaruu fedha. Qulloon birraa dhufa baaduun arfaasaa dhufa. Ati fuudhee walitti nyaadhee ilaala. Ani gizee boolee Mikaayilitti buna gurguru taa'ee namoota natti uffatantu jira. Dalagaa dubartii akkamitti daladdaati dhiira taatee nama naan jedhutu. Namoonni dur jireenya sana keessa beekamu maal jedhu? Yemmuu waa'ee kee ka fuudhu sholee dammoolee dhokseenii maal lolaasa. Ijoollee godaanaa tanneen karaarra deemaati isaanis gargaaruun barbaada. Kiraayi manaa kaffaluu hin danda'u. Kiraayi manaa birrii 3,400 xuurataan koo isa yunaan kaffaltu manuma namaa ni deemee man bula. Lafuma manni jiru Oromoo manuma Oromoo dhaqeen bula maleessa lafa nuti hin qabu. Agabuu buluu, qullaa buluu, corraqoo keessa buluu, beela'uu, dheebochuu, namni namatti tufuu, nama kabaluu, sirratti fincaa'u, machooftuu, meeqaa wajjin waan meeqa dabarra. Yaamaa ishqii tajamaalaa fi haayidaa baatu jibaalaa alwiidiyaan bakadaaraa xabi'a zariifa kalaabaa habbeeta. Iskiraachiirraa bakka alarraa. Hojiin hojjetamuu akka danda'u irraa dargaggoota keenya maal barsiisa? Hedduu namatti tola araaraan sun yeroo takka takka gizee yookiin waa aaru fa'a osutti deebi'ee faan jaabeedha. Atattaamiin teessa yoon nattoo guyyaan dukkanaa'e nattoo guyyaan dukkanaa'e.